baankii biyyoolessaa Itoophiyaa irraa qajeelfama yeroo dhiyoo asiifoome kan baankiin Itoophiyaa keessatti argamu kamuu maamiltoota isaa kanneen doolara akkaawuntii banataniif kaardii kaffaltiiwwan intarnaashinaali ta'an adda addaa ittiin raawwachuuf isaan gargaaru kennuu dandeessu qajeelfama jedhu hordofuudhaan baankiiwwan biyya keenyaa tokko tokkos MasterCard fi Visa kaardii kan dhimmoota garaagaraa akka kaffaltii bittaa onlaayinii, kaffaltii sabskiripshinii appii fi weebsaayitii, kaffaltii barnoota iskoolaarshiipii biyya alaa fi kaffaltiiwwan intarnaashinaal ta'an garaagaraa ittiin raawwachuuf gargaaru kennuu eegalanii jiru. Viidiyoo kana keessattis kaardii kana akkaataa itti baafachuu dandeessan isin agarsiisa. Isinis chaanalii keenya kanaaf haaraadha taanaan sabskraayibii gochaa, viidiyoo kanas ammoo laayikii gochaa haga xumuraatti seeraan daawwadha. Akkuma baay'een keessan odeeffannoo qabdanu egaa guyyoota muraasaan duratti jechuunis Meey 15 irraa eegaluun akkaataa baankii biyyoolessaa irraa seera yeroo hin beekamneef ba'eenii baayinaansii irratti P2P maarketiin dhorkamee kan jiru yoo ta'u qarshii Itiyoophiyaatiin akka duraanitti doolara bituus ta'e gurguruun hin danda'amu. Haaluma wal fakkaatuun kiriptoo ekscheenjisii kanneen biroo akka Bybit, OKX fi Bitget irratti illee yeroo hin beekamneef P2P maarketiin kuni dhorkamee jira jechuudha. Kana jechuun ammoo MasterCard nuti exchange akka Bybit irraa duratti baafachuun dhimmoota garaagaraaf onlaayiniitti fayyadamaa turre ammaan booda doolara qarshii keenyaan bitnee kaardii kana irratti dippooziit gochuuf haalli mijataan waan hin jirreef MasterCard kanatti fayyadamuun rakkisaadha jechuudha. Kanaaf egaa haga gama mootummaatiin wantoonni P2P maarketii waliin wal qabatan sirratanitti akka filannootti yookaanis ammoo akka alternatiiviitti MasterCard fi Visa kaardii baankiiwwan biyya keenya keessa jiraniin kennamuu eegalan kanneen fayyadamuu dandeenya. Odeeffannoo qabuunis haga ammaatti Awaash baankii, Daashin baankii fi Abisiiniyaa baankiin maamiltoota isaaniif MasterCard kennuu eegalanii kan jiran yoo ta'anu baankiiwwan biroonis illee maybe kennaa jiraachuu ni malu. So isinis baankiin MasterCard kana kennuu eegale kan biraa kan beektan jiraannan komentii irra nu beeksisuu dandeessu. Itti aansuun egaa baankiiwwan an isiniif eere kanneen keessa akka fakkeenyaatti baankii tokko fudhachuudhaan akkaataa MasterCard kana itti baafachuu dandeessan haa ilaallu. Kanaafis ammoo MasterCard kan Daashin baankii akkaataa itti baafattan meesin haa agarsiisu. By the way baankii kamiinuu irraa MasterCard yookaanis ammoo Visa kaardii kana baafachuuf duraan dursaa akkaawuntii baankii sanaa qabaachuun maamila yookaan kastamarii isaanii ta'uu akkasumas ammoo itti aansitanii doolara akkaawuntii baankii sanirraa banachuutu isinirra jiraata. Wayita gara Daashin baankii kanaa deebinu egaa haga ammaatti akkaawuntii baankii kanaa banattanii hin qabdanu taanaan qaamaan baankii kana deemuun osoo isinirra hin jiraatiin mana keessan teessanii onlaayinii karaa appii baankii kanaatiin akkaawuntii keessan banachuu zan MasterCard keessan appilaayi gootanii salphaatti argachuu ni dandeessu. Kanaafis egaa jalqaba irratti appii Daashin baankii kan Daashin baank super app jedhu bilbila keessan irraa hin qabdanu taanaan Play Store irraa sarchi gochuun buufachuu isinirra jiraata. Itti aansuun egaa appilikeeshinii daawunlood godhattan kana ni bantu. Zan akkaawuntii hin qabdan taanaan info inni waa'ee keessan irratti sin gaafatu itti galchuudhaan akkaawuntii ni banattu. Akkaawuntii duratti banattanii qabdu taanaan ammoo loogiin gochuun gara akkaawuntii keessanii ni seentu. Ergi gara akkaawuntii keessanii seentaniitii booda itti aansitanii egaa fuula jalqabaa kan irratti My Cards kan jedhu ni argattu. So isa irratti tuqachuudhaan gara fuula itti aanutti dabartu. Fuula itti aanu kana irrattis egaa My Cards jedhee Welcome to your card service jedha. Zan jalqaba irratti Get Cards kan jedhu ni argattu. So isa irra ni tuqattu. Bakka kana irratti egaa akkuma argitanii kaardiin kuni kaardii standardii isaa eeggatedha. Kaardiin nambarii ofirraa ni qaba, CVV ni qaba, expiry date wantoota hunda kan guuttatedha. Itti aansitanii egaa virtual kaardii keessanii fi detail information keessan confirm akka gootaniif sin gaafata. So wantoota jiran garaagaraa check gochuudhaan confirm ni jettuuni. Info keessan wayita confirm gootanittis dabalataan email keessan confirm akka gootaniifis yookaan isin gaafatu ta'e email keessan galchuudhaan zan OTP one time password lakkoofsa bilbilaa keessan irratti isiniif ergamu yookaanis ammoo koodii email keessan irratti isiniif ergamu itti galchisanii confirm gootu. Itti aansuun egaa MasterCard terms and condition kan jedhu accept akka gootaniif sin gaafata. Kunis maalidha yoo jettan ulaagaa kaardii kana argachuuf isin guutuu qabdan yookaanis ammoo requirement isin guutuu qabdan maal akka jarri ta'an akkasumas ammoo akkaataa itti fayyadama kaardii kana gadi fageenyaan kan isiniif ibsudha. So kana sirriitti dubbisuudhaan xumura irratti accept jettuun. Fuula xumuraa kana irratti egaa virtual MasterCard kan keessan kan isiniif kennuudhaa fi baankiin kun kaffaltii qarshii 500 ishuudhaaf kan isin gaafate yoo ta'u dabalataanis ammoo VAT fi disaster risk response fund fee jedhee waliigala qarshii 600 isin gaafata. Maallaqa haga kana akkaawuntii keessan irraa kan qabdan taanaan gara xumuraa kana irraa confirm kan jedhutti jira. So si'a tokko isa irratti confirm gochuudhaan kaardiin keessan request ni gootu jechuudha.
Daqiiqaa muraasan boodasii virtual MasterCard keessan milkaa'inaan activate ta'ee isiniif ni kennama. Ergii MasterCard keessan baafattanii booda egaa gara fuula jalqabaa kana irra dhufuudhaan my cards kan jedhuun seentanii zan card management kan jedhu ni argattu. So isa irraan seentanii detail information waa'ee kaardii keessanii transaction garaagaraa akkasumas wantoota adda addaa ilaaluu fi manage gochuu kan dandeessan yoo ta'u, gabaabaatti egaa haalli isin MasterCard baankii kana irraa itti baafachuu dandeessan kana fakkaata. Akka walii galaatti ammoo kaardii baankiiwwan biyya keenyaa yeroo ammaa kennaa jiran kanaan wal qabatee wantoota isin sirriitti beekuu qabdan muraasni ni jiru. Inni jalqabaa akkuma beekamu MasterCard yookiin Visa kaardii baankiiwwan kanneen irraa baafattan kanatti fayyadamuudhaa fi doolaara achirraa qabaachuutu isin barbaachisa. Haa ta'uti garuu doolaara kana qarshii keessaniin bittanii achirratti dippoosit gochuun yookaanis ammoo akkaawuntii baankii keessanii irraa qarshii gara doolaaraatti jijjiirattanii kaardii kana irratti galchuu hin dandeessanu. Karaan ittiin kaardii kana irratti doolaara dippoosit gochuun achirratti galchitanii itti fayyadamuu dandeessan mijeeffachuutu isin irra jiraata. Kanaafis jalqaba baankii kaardii sana isiniif kenneerraa doolaara akkaawuntii banachuutu isin irra jiraata jechuudha. Baankiin kamiyyuu guyyaa har'aa maamila isaanii kamiifuu doolaara akkaawuntii ni banu. So achi dhaqxanii addatti doolaara akkaawuntii indipendentii ta'e jechuunis akkaawuntii keessan isa kaanirraa addatti kan of danda'e doolaara akkaawuntii ni banattu. Ergii doolaara akkaawuntii kana banattanii booda achirrattis doolaara ala irraa namni isiniif ergu yoo jiraate yookaanis ammoo ala irraa madda galii kan doolaaraan isiniif kaffalu yoo jiraate karaa doolaara akkaawuntii banattan kanaatiin doolaara keessan ni fudhattu. Doolaarri sunis gara doolaara akkaawuntii keessanitti ni seena. Doolaara karaa doolaara akkaawuntii kanaatiin fudhattanii egaa kan isin MasterCard keessan irratti dippoosit gochuun achirratti dabarsitanii itti fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Inni kan biraan seera haga ammaatti jiruun jechuudha. Doolaara MasterCard keessan irratti doolaara akkaawuntii keessan irraa dippoosit gochuun galchitan withdraw gochuun baasuu hin dandeessanu. Kan isiniif eeyyamamu doolaara sana deebistanii dhimmoota adda addaa akka online shopping, subscription payment fi international payment kaffaltiiwwan internationalii garaagaraa akka itti raawwattaniif qofa kan isin tajaajiludha jechuudha. Haa ta'uti garuu doolaara ala irraa fudhattanii doolaara akkaawuntii keessan irra galchuun achirraa qabdanii sa'a feetanitti baank reetii yeroo sanaatiin jijjiirattanii baafachuu ni dandeessu. Xumureerattis egaa MasterCard fi Visa kaardii baankiiwwan biyya keenya nuuf kennuu eegalan kunniin ammatti limiteeshinii yookaanis hanqina itti fayyadamaa tokko haa qabaatanu malee gara fuulduraatti fooyya'aa deemuu mala waan ta'eef kanuma baankii isinitti tole tokko banachuun itti fayyadamuu eegaluun barbaachisaadha jecha viidiyoo keenya goolabna. Wanti isiniif hin galle jiraannan ammoo koomentii irraan nu beeksisuu dandeessu.